akkam oltan hordoftootni marii bilisaa mariin bilisaa sagantaa isii kan guyyaa irraa qabattee dhiyaatteerti. Yooyyaa jenna arra marii bilisaa irratti waa'ee dhimma sidaamaan waa'ee dhimmi sidaamaa waa'ee naannoo sidaamaa waa'een sidaamni naannoo tahu gaafii yeroo dheeraadhaaf gaafataa turan maalirra jiraa garamitti adeemaa jiraa waan jedhu walqabatee dhalataa naannoo sanaa yookiin dhalataa saba sa'aa kan ta'e baraasaa waaree araarsoo wajjin marii gadi fageenyaa geggeessuuf deemna. Namni kun nama saba sidaamaati, afaan oromoo nama qajeelatti beeku waa'ee saba isaas akkasumas ammootuu waa'ee aadaa fi afaan oromoos nama hubatu nama kanarra maaltu naannoo sidaamaatti ta'aara maaltu yaadamaara waan jedhu gadi fageenyaan gaafannaa isarraa hubannaa yaada isaa waan ummanni isaa keessa jiru gadi fageenyaan qabxii adda addaa kaasa gawaan nuti gaafannuu fi gaafii deebii nuuf laata jennee abdanna. Baraasaan kan jiraatu USA dha. So baraasaan sagantaa kanarratti dhihaattee afaan keenyaan afaan oromootiin waan ummanni oromoo ummanni sidaamaa maal yaadaara maalirra jedhu dhagahuuf fedhii ummanni keenya qabu afaan oromootiin nuuf qooduudhaaf nutti himuudhaaf sagantaa kanarratti argamuu kan keetiif hedduu hedduu galatoomii. Baga nagaan gara marii bilisaatti dhufte siin jedha baraasaa. Galatoomna siru anillee carraan kana waan nu kennitaniif galata guddaa qabdanii galanni keessan bilisummaa uummataa cuqqufama maraa haa ta'u jenna galatoomna. Egaa baraasaa dhaggeeffattoonni keenya akkuma seensa irratti kaase baraasaan USA irraa Annasruu Hasan Neezerlaand irraa kallattiidhaan gara marii keenyatti seenna. Egaa baraasaa qabsoo waggaa 27 booda yoo gabaabsine jechuudha sabni sidaamaa kan qabsahaa ture waggaa 27 qofaafi miti yeroo Minilik irraa yeroo Oromoon cabe sidaamnis cabe yeroo sanarraa kaasee sabni sidaamaa kallattii adda addaatiin bifa adda addaatiin qabsahaa tureera. Keessumaayyuu qabsoon waggaa 27 sabni kun saba guddaadha. Waa'ee naannoo tahu saboonni biraa sabni akka Oromoo akka Amaaraa akka Tigree akka Affaar mirga akka naannootti ofi jiraachisu mirga akka naannootti ofi ijaaruu argatanii sidaamni duubatti hafuu isaatiin keessumaayyuu mirga akka naannootti ofi jiraachisu yookiin ofi ijaaruu erga argatee booda waggaa takkaaf 91 irraa 92 akka naannootti ture suni haqamuu isaatiin walqabate sabni sidaamaa qabsoo hadhaahaa dheeraa geggeessaa ture. Qabsoon kun amma gara dhumaatti waan dhiyaataa jiru fakkaata waan bu'aa argamsiisaa jiru fakkaata gaafiin sabni sidaamaa akka naannootti of ijaaruuf gaafate deebii argataa jira fakkaata keessumaayyuu wanni sabni sidaamaa akka guyyaa refereendamii gaafii isaatiif akka deadlaayiniitti wanni kaahee jira 11/11/11 jedhame osoo 11/11 hin geenne guyyaa kaleessaatti boordiin filannoo Itoophiyaa refereendamii baatii shan keessatti akka gaggeessu dubbateera. Walumaa galatti mee gaggabaabsi hanga kaleessaatti maaltu ture saba sidaamaa keessa akkamitti wanti kun ilaallamaa ture amma ammoo guyyaa kaleessaatti refereendamiin ni gaggeeffamu wanni jedhu karaa mootummaatti dhagahameera. Mee walumaa galatti haalli kun eessaa ka'ee eessa gahee guyyaa irraatti maalirra jira waan jedhurraa gaggabaabsi nutuqe. Galatoome Nasiru amma ummanni sidaamaan akkuma ati jettetti ummata kushii keessaa ummata tokko ummata oromoo fi sumaalee irraa aanee ummata lakkoofsa hawaasaatiin ummata guddaa achi ummata inni kun godina sidaamaa keessa jiraata naannoo sabaaf sabalamoota amma to'atu kibbaa keessatti ammaan tana aanaa 36 jira. Bulchiisa magaalaa jaatu keessa jiraata waliigalatti aanaa 42 ta'u ummanni 1,800,000 olii tilmaamamu achi keessa jiraata. Ummanni kun godina keessa jiraateeti godina akkuma beekamutti godinatti keessatti heera baafatanii karoora baasanii labsii adda addaa baasuun danda'amu baajeeta ramadanii akka barbaadanitti biyya tajaajiluun danda'u tarsimoo mootummaa baasaniitii hojiirra oolchuun rakkisaadha godina keessatti. Kanaaf ka'ee ummanni kun ofii of bulchuu ofii fooyyeessuun abbaan biyyaa abbaan qabeenyaa ta'uuf gaafii karaa nagaatiin gaafii dhiyeessaa ture. Akkuma jettee ummanni dur
warreen miliika duratti of bulchaa aadaa ofii guddisaa ture. Achumarratti akkuma ati jette Oromoo saba biraati seenaa biyya keenyaa akka beekamutti. Erga cabe booda achi miniliki irraa kaasee haga sirna Haayile Sillaasee sirna Dargii keessatti uummanni kun aadaa isaa guddisuu hin dandeenye, afaan isaa guddisuu hin dandeenye, of bulchuu hin dandeenye gara abbaa biyyummaa isaatti deebi'uu hin dandeenye, biyyi isaa saamamaa ture, aadaa isaa jeeqamaa ture waan tureef achirraa ka'ee uummanni of bulchuuf yaalii gochaa ture. Amma garuu jijjiirama biyya keenya keessa dhufe irraa jalqabeetiin gurmaa'ee akka karaa nagaatii gaafii kana dhiyeessaa ture. Akkuma ati jette bara darbe gaafii kana bulchiinsi godina Sidaamaa taa'ee marii godhatee marii irra taa'ee mari'atee uummata waliin mari'atee gaafii kana gara naannoo uummatoota kibbaaf dhiyeessee ture. Naannoo uummattoota kibbaa fi idilee yaa'ii 10ffaa achi waggaan darbe taa'e irratti gaafiin Sidaamaan kun gaafii akkuma heera biyyaati akka dhumatutti murteessee ture. Garuu murteessee murtii kun gara boordii filannootti xalayaa barreessee akka rifireendemii godhamu gaafatee ture. Gaafii kun rifireendemii guyyaa rifireendemii godhamu kun deebi'ee uummatatti himamuu hin dandeenye. Achuma ka'ee uummanni hiriira nagaa ba'ee gaafataa ture, yaadachiisaa ture, karaa adda addaati yaadachiisaa turanii. Bulchiinsi naannoo godinaan illee xalayaa barreessaa, miidiyaatti illee ba'ee dubbachaa, labsii adda addaati karaa adda addaati yaadachiisaa turan. Garuu maal korkaataan akkaataan hin beekamneef bulchiinsi waan kanaaf gurra kennee dhaga'ee uummata walii dubbatee yookaan uummata waan ta'u dubbachuun hin dandeenye deebisuu hin dandeenye. Kanaaf uummanni komii qabaa ture bulchiinsa irratti maaltu ta'aa jira jedhee gaafii uummata keessa kun gaafii guddaa ta'ee ture. Achuma dhumarratti uummanni Sidaamaa karaanuma nagaatiin beertii beera uummata Sidaamaa waliin isaanii beera miiloona nama dhibba hedduu lakkaa'amu ba'ee magaalaa Hawaasaatti hiriira godhanii karaa nagaatii gaafii kana dhiyeessuun hin beekama. Achirraa ka'eeti gaafiin kun waan hin arganneef yoo guyyaan kun dhumatte guyyaan heerarra jirtu. Akkuma heeraa irratti beekamutti heerri akkas jedha. Akkuma beektutti keeyyata 47 kutaa 3ffaa irratti baa irratti akka barreeffametti waggaan tokko keessa rifireendemii gaggeeffame uummata gaafate deebii isaan deebi'uu barbaachisa kan jedhu irratti ka'ee waggaan kun boru guuta. Hanga borutti wanni kun amma kalee dubbatame kun oduun dubbatamuu dhabaate garuu amma karaa uummataati naannoo ta'uu isaanii uummanni ibsatee alaabaan isaan alaabaa biyyattii waliin. Magaalaa guddittii Sidaamaa keessatti dhaabbatee uummanni karaa uummataatiin naannoo ta'uu isaanii ifa baasee dubbatee ifa baasee lallabee karaa uummataatii jechuudha. Fi karaa qabsoo achi gahee jira. Karaa mootummaati immoo akkaataan deemnaa uummatatti jedhanii amma uummataa fi mootummaa bulchiinsa Sidaamaa fi mootummaa naannoo Kibbaa. Marii irra jiranii ammaan tana maal akka jedhan hin beekani garuu uummanni karaa uummataati naannoo ta'uu isaa ibsatee jira. As jirra dubbiin agarsiisa. Amma guyyaan uummanni Sidaamaa kaahee boru garuu kan mootummaan Itoophiyaa jedhaaru ganaa baatii kana booda baatii shan waan akkasii fudhata. Amma uummanni marii irra jiranaan jetteerta. Haala kana keessatti. Amma laayee miirri tasgabbaa'u miirri yookiin amma fakkeenyaaf obbo Miliyoonis natti fakkaata tasgabbaa'u qabna wantoota labsame kana waan dheerachuu baatii shanii afuriin dheerachuu irratti hedduu haasa'uu fi wal rakkisuu irra waan guddaa piikcharii guddaa suuraa guddicha arguu qabna waan jedhus wanni argeera. So walumaa galatti amma uummanni haga ammaatti haga odeeffannoo amma qabdutti. Waanuma guyyaa boruu ni labsina jedhanii
كان دورة كاواتن سنين اتديما ستة فكاتمو مو واني كاليسة لبساميسون يروفيس تاتو إميتشا كان أكا بولشن إميتشا كان لبسي بوروني بل لبسي نوانجي الأنسان وان هركتن ستة فكاتا هنگ أما مري رجلو جاتيرتا غرو والمغالات مير رجلو ما نيني مير تسقباه تيمو مير وانو مكاواتن سنين اتديمو دي amma kuni adabaasu hin rakkisa garuu marii irraa waan jiraniif mari'atanii maal akka jedhaniin arguu hin dandeenna. Amma yoo marii fixatanii biyya kana ifa baasuu danda'anii garuu akka kiyyaatti akka uummataatti akka nama keessa beekutti akka laalutti boordii filannoo biyyoolessaa kalee labsa baaseera akkuma ati jette ji'a shan keessa. Referendum gone dubbin kana bakka geessina jedhanii ani kunuu kalee ta'ee kunuu ji'a darbe keessa oduu ta'ee kanaafuu hin geenyu jechuudha. Haa ta'ullee amma boordii filannoo biyyoolessaa wanni achi keessa dubbatanii wanni achi keessa ka'an heera biyyattii waliinillee waan waliigaltii qabu miti. Kanaaf uummanni shakkii ilaalaa jira waan kana. Karaa uummataati shakkii qaba wanni kun maaliif tokkoffaa araarsaa yaa amma asirratti waanuma kanaa wal qabatu kaasuu kan barbaadu dhugaadha osoo torbee tokko dura waa dubbachuu danda'an yookiin ammoo guyyaa 15 dura waa dubbachuu danda'an guyyaa uummanni sidaamaa kaawwateef guyyaan tokko yoo hafu kana dubbachuun isaanii dhiphina yeroo uumeera. Dhiphina yeroo uumeera kunii fi yeroo dheeraadhaaf dhimmichi kun lafarra harkifachuun isaa labsiin kun karaa boordii filannoo Itoophiyaatiin kan dhufe guyyaa uummanni sidaamaa kaa'ate guyyaa takka yookiin guyyaa lama osoo hafu bahuun isaa shakkiin uummata keessatti uume ni jiraata. Uummanni kun onnee irraa miti yeroo bitachuu fi yookiin ammoo dhimmichi isaa akkuma baratan lafarra harkisuuf jedhamee wanni shakkii uummata keessatti uummanni waan amma kaleessa labsame san onnee irraa fudhatee tasgabbaahee. Baatii shan akka hin eegganneef wanni godhu shakkiin ni jira shakkiin cimaan shakkiin gareen xixiqqoo shakkuu dandeettii garuu shakkiin kun hagam yoo jiraate hangam uummata keessatti hangam guddaadha keessumaa karaa hayyoota karaa hoogganoota karaa manguddoota namoota uummata irratti dhiibbaa uumuu danda'an keessatti shakkiin yoo jiraate shakkiin kun hangam. Yaa akkuma ati jette shakkii jira dubbii kanarratti shakkiin kun maali beektaa warri kun. Pirikondishinii ka'aniidhaan naannoo filannoo biyyoolessaa waan akka sidaamni akka uummanni sidaamaa yookaan akka hayyuun sidaamaa akka dubbii kana keessa beeku uummanni yaadutti gahii boordii filannoo biyyoolessaa waan kana geggeessu malee seera baaseetii kana gootan malee ta'uu jechuu miti. Ammaas keessatti akka pirikondishinitti wanni ka'ame maal jiraa ji'a jedha hiikaa heera biyyaa irra jiru. Ji'a tokko maali waggaan tokko boru amma ji'a shanii argachuu fi isaan guyyaan xalayaa argatan irraa xalayaa isaan ga'e irraa lakkaa'aniiran kun hiika biraati. Akkuma duratti jedhetti keeyyamni maal jedhaa afaan Amaaraatiin dubbisaa akkuma jedhetti keeyyata irratti 47 irratti. ጥያቄ የቀረበለት ምክር ቤት ጥያቄው በደረሰው በአንድ ዓመት ጊዜ ውስጥ ለጠየቀው ብሔር ብሔረሰብ ወይም ህዝብ ውሳኔ ሲያደራጅ ይችላል። ሁን ቦርዲ ፍላኖ ቢዮሌሳት ይምት ከሞቱማ ናኖ ኪባቲ ከወጋን ተኮ ከገን አማካና ከራይ ሳቲ ሂከቴ ቦርዲ ፍላኖ ቢዮሌሳ ከና የሮ አርጋቾፊ waan godhe karaan deemaa jiran malee rakkoo uummataa hiikuuf deemaa hin jiran ka jedhu uummanni shakkii qaba. Karaa biraati immoo uummanni maal jedhanii mordii filannoo biyyoolessaa waa'ee magaala hawaasaa kaasanii jiran waa'ee magaala hawaasaa as keessa galuun achumatti keeyyata fudhatanii abbaa alangaa ta'aniiti waa'ee kana furmaata kennuuf maaltu isaan galche achi keessa wanni isaan galchu hin jiru seera irratti. Wanna hojii boordii filannoo miti kuni isaan keessa waan galchuu miti waan barbaadanii as keessa galaa jiran jedhanii shakkii uummata keessa wanni kaasu dubbii akkana kanniiniti. Karaa biraati immoo uummanni sidaama keessa jiraatu akkamitti
kala argata detani waan seera biyya biyyoota seera naannoota daddaan keessan jirre asuma sudaama irratti akka jalqabaatti akka murteeffamu dhiibbaa gochaa waan jiruuf wantoonni kun maaf ka'aa jira jedhee uummanni hin shakka yaa. Okay, dhugaadha dhaggeeffattoota keenya kan mari'ataa jirru dhalata saba sidaamaa yookaan miseensa saba sidaamaa akka ta'e Baraasaa Waaree Araarsoo wajjin kan mari'ataa jirru waa'ee uummanni sidaamaa naannoo ta'uudhaaf gaafii yeroo dheeraa gaafate gaafiin keenya haga boruutti nuun deebu taanaan akka naannootti uf labsina wanni jedhame jira boruun boruma. Gama biraatiin ammoo guyyaa kaleessaa boordiin filannoo Itoophiyaa baatii shan keessatti deebii kanaa fi dhimgaafii kanaa fi deebii karaa rifireendamii qopheessuutiin uummanni sagalee akka laatu gochuutiin deebiin ni deebisa jedhee kaaheera. Egaa Baraasaa asirratti boordiin filannoo akka hubannoo isaatti anis akka waan isaan barreessan irraa argetti. Noovembarii keessa gaafiin nu bira gahee kanaaf ammas gaafii baatii shan qabna waan jedhu akka ati dubbachuutti jirtutti kan lakkaa'amuu qabu yeroo dhimmichi isaan bira gahee osoo hin taane yeroo ati waggaan tokko gaheedha kan jedhamaa jiru atiin sun akka hubannaati natti fakkaata akka isaa itti hiikkatanii fi akka uummanni sidaamaa itti ilaalu. Gama biraatiin ammoo pre-conditioning adda addaa kaasuun isaanii shakkii duriyyuu shakkiin jira ammas shakkii irraan shakkii hammeesseera waan jedhutu ka'e fakkeenyaaf dhugaadha dhimmi hawaasaas jira ammoo waa'ee nama dhimma sabaaf sablammootaas waan jedhu jira. Waa'een dhimma sabaaf sablammoota aspiratti yoo kan kaa'u taate naannoo san keessa kan jiraatu saba Amaaraa qofaa miti saba Guraagee qofaa miti sabni Oromoos jira waan tokko tokko irraa akka argutti. Naannoo gara parsantii sadiitti dhiyaataa yoo sabni Oromoo akkasuma ta'ee garuu waa'ee kanarratti naannoo sidaamaa keessa Oromoon jiraachuun balaadha jedhee uummanni Oromoo yoo yaadu yoo dhiphatu hin argine. Naannoo Oromiyaa keessa sidaamni Guraageen sabni hedduu jira. Naannoo sidaamaa keessa Oromoon jiraatu sidaamni naannoo ta'ee fi balaan gaaga'amni overnight isaa irra gahaa wanni jedhu hin jiru. Dhimma hawaasaa gara boodaatti itti dhufna. So wantoota akkanaa kanneen kaasuun isaanii haalichi isaa daran hadheessuun oollee fakkeenyaaf dhimmoonni kun waan bira dhiisne rifireendamitti deemuun duratti dhimmi hawaasaa mataan isaa danqaa waggaa lamattis waggaa tokkottis hin furamne ta'uu danda'a. Isa kana akka pre-conditioningitti kaa'uun isaanii miti saba sidaamaatiif nama muraasaa dhaabbatee taajjabuufillee haala tokko rakkisaa ta'uun isaa namatti mul'ata. Mee dhimma hawaasaatitti haa dhufnu kanumaan wal qabateeti. Dhimmi hawaasaa akkuma beekamu hawaasaan yeroo dheeraadhaa fi dachii sidaamaa qe'ee sidaamaati akkasittiin hubanna. Hawaasaan tani naannoo sidaamaa jala galta jechuun magaalaan tun sabaaf sablammoota Itoophiyaa hin taatu jechuu miti. Ammas ammoo hawaasaan gara naannoo sidaamaa jala galta jechuun. Uummanni kibbaa kanaaf magaalaa biraa uummachuu hin danda'u jechuus miti. Warri magaalaa hawaasaa keessa waggaa 50 waggaa 40 yookiin 20 10 fi ta'u jiraataa ture namni buqqaa adeema qabeenya keessa ni saamamtu yookiin ammoo kana booda mirga hawaasaa keessa jiraachuu ni sarbamtu namni jedhe hin jiru. Fakkeenya biyya biraas yoo kaasne. Fakkeenyaaf Indiyaatti yeroo naannoon telaaguu jedhamu Andhra Pradesh irraa bahame. Fakkeenyaaf naannoo Andhra Pradesh jedhamu ture Indiyaanis federal state dha. Yeroo telaaguu naannoo jedhamu Andhra Pradesh irraa bahe magaalaan duraaniin Andhra Pradesh kan turte Hyderabad telaaguu jalatti hafte garuu naannoon Andhra Pradesh. Amraavaatii magaalaa jedhamtu akka uummatu murtaa'e haala kanaan walqabate ammoo waggaa 10 fi garuu yeroo waggaa 10 hin caalleef teessoon mootummaa naannoo Andhra Pradesh Hyderabad ta'ee akka turu garuu waggaa 10 booda gara magaalaa haarawaatti akka deemu godhame. Yeroo kanatti ammoo gaafiin xixiqqaan ture garuu ammoo Hyderabad qabeenya Andhra Pradeshiin yookiin ammoo naannoo dura walitti turreen ijaaramtee. Kanaafuu naannoo gara telaaguutti
citu hin qabdu waayeen qabeenya waayeen infrastructure waan kun hundumti akka issue guddaatiin kan of course namni kaasun dhabamne maalif ammas Andhra Pradesh telagun Andhra Pradesh rahabatu male Hyderabad telagu jalatti haftu male biyitun biyettokku ummanni achi jiraata ture jiraachu hin danda qabeenya achi tihorate kan ofii kan dhuunfaa godhachuu hin danda yo awaasan naannoo sidaama tihaacittu yoo jedhame wonni akka waan sidaamni awaasaa fudhate keeniyat yookinaa mootoo afrikaa kibbaatti galaaruutti yaaduun maal irraa kaheeti naannoon kibbaa qabeenya achis ijaarame mootummaa federaalaatiin haa ijaaramu yookinaa mootummaa naannoo kibbaatiin qabeenya kanuma ummata Itoophiyaati qabeenya kanuma ummata sidaamaati qabeenya achi jiru kanuma walaayittaati karaan istiil awaasaa ittiin fayyadaman karaa hedduutu jira soo maal irra dhaabbatameeti waa'een awaasaa kuni kana duras yeroo dheeraadhaaf waa'ee kibbaatiin walqabatee waa'een awaasaa kun hedduu haasamaa ture ammas boordiin filannoo waa'ee dhimma hawaasaaf hanga tokko deebii laatu yookiin ammootu waliigaltee irra gahu akka pre-conditionitti akka haal dureetti fiduun isaa maalirraa kaheeti hubannaa qabdurra dhaabbattee wanti hawaasaa kun referendamii baatii shan keessatti ni gaggeeffame jedhame kana hangam danquu danda'a humnoonni kibba naannoo kibbaa keessa jira dhimma kanarratti yeroo gabaabaa keessatti waliigalanii falawii barbaadanii gara referendamitti haala deemu kana ni mijeessu jettee yaadda. Hedduu isaa babal'isee walumaa galatti mee waa'ee hawaasaa irraa karaa isin mul'atuu fi karaa hubattu irraa tuttuquu yaali keessumaayyuu wantichi kun baatii shan keessatti referendamii geggeessu irratti danqaa guddaa ni ta'a waan jedhu irratti istiress godhii kaawwanis achumaa wal qabsiisii kaasee waa'ee hawaasaa. Galatoomi Nasiru naannoo sidaama keessa yoo galte magaalaa hawaasaa jettatu amma asirraa sirreessuu qabna jetta duruu sidaama keessa jirti gara biraan hin deemne eessa galti magaalaa hawaasaan. Magaalaa handhuura sidaamaati. Abbootiin hin jirani. Beektaa amma namni hawaasaan magaalaa hawaasaan kun umriin isaa waggaa 60. Namni umrii 80 qabu abbaan biyyaa abbaan lafa sanii lubbuu hin jiran. Kuni ji'oogiraafikaalii illee yoo jette karaan biraa karaa bulchiinsaati illee yoo jette sidaama harkaan baatee iyyuu hin beektu ammallee sidaamni bulcha kalee sidaamni bulcha. Kalee loon tiffataa ture hawaasatti immoo magaala taatee magaala san keessa sidaamatu bulchaa jira. Abbootiin biyyaan hin jiran gara biraa iyyuu hin deemne gara magaala keessa sidaama keessa naannoo sidaama keessa deebitee wanti galtuu hin jirtu sidaamuma keessa jirti asirraa sirreessuu qabna. Garuu magaalli sidaamni haa bulchu biyya sidaama haa taatu magaala sidaama haa taatu garuu akkuma ati jettetti magaala guddittii waan taateef magaaluma uummata sabarammootaati. Karaa waggaan 27 darbe keessatti akkuma ati jettetti naannoo sidaamaa diiganii naannoo sabarammoota walitti fidanii magaala guddittii sabarammoota taate magaala hawaasaan tun. Achuma naannoo godinni sidaamaan illee naannoo sabarammootaan illee hawaasuma keessa taa'aa turan. Kanaaf guddatteerti magaalaa guddittii taateerti. Garuu waa'een kun dubbii ta'uun hin barbaachisu jennee amanna akka sidaamaatti. Uummanni sidaamaa dubbiin keessa galuun waa'ee kun dubbii keessa galuun barbaachisu jennee amanna akka sidaamaatti. Garuu maal warri gaafii irra kaasan maal jedhani magaalaa hawaasaa keessatti sabarammoonni guddaan kontiribuushinii godhamee magaalaan kun akkanatti guddatte jedha. Wanni kun seenaa isaan magaalaan kana beekumsa dhabuurraa ka'a. Magaalli tun ta guddattee magaalaa biyya keenyaa keessa jirtu keessatti magaalaa galii ofiitii fi magaalaa galii ofii fayyadamtee guddatte keessa tokko. Garuu magaalaa bareeda waan taateef investimentii argatteetti guddatteetti akkuma magaalaa biyyaatti developmental programmii biyya alaa keessaa argamtu fayyadamtee guddattee jirti. Garuu waan kana amma akka pre-conditionitti fiduun dubbii barbaadanii gochaa jiran malee akkuma ati jettetti rakkoo fiduu danda'a. Wanni kun waan hin taane kaasaniiti dubbii keessa galchaniiti dubbiin kana oliif gad deemsisaa waan kana tursiisuuf waan kanaaf tursiisanii uummata walitti buusuuf uummata bira rakkoo fiduuf waan godhamaa jiru kan ta'eef magaalli hawaasaa dubbii magaala hawaasaa as keessa galuu iyyuu hin barbaachiftu.
ummata ummanni kamiyyu akka ummata sidaamaatti ummata kamiyyu waliin jiraata ummata sidaama keessa jiraatu gaaf tokkollee manni sidaamaa nuti bulchiisa magaalaa keessatti dhiibbii qabna ummata sidaamaa mirga keenya akkas godhee akka nu godhee kajede eeyyama kake fudhatee gara abbaa langaa kadhaqe ummanni beekamu hin jiru. As keessatti yoo ummanni sidaamaa ijoollee sidaamaa utuu bulchitu magaalaa hawaasaa guddattee biyya san keessatti magaalota dorgommii magaalotaatti haga gisee saddeetitti tokkoffaa baatee guddataa jirti. Magaala dubbii hawaasaan kana dubbii keessa galchuun kun waatu jira jedhee ummanni wanni shakkuun kanuma dubbii kanallee rakkoo keessa seensuu waan danda'uuf ummanni sidaamaa waa'ee kana akka sidaamaatti waa'ee kun dubbiin kun as keessa galuun barbaachisaa miti jennee amanna. Yoo deebi'ee dhaggeeffattoota keenya kan mari'ataa jirru dhalataa saba sidaamaa. Baraasaa waa'ee araarsa wajjin kallattiin xiyyeeffannaa marii keenya waa'ee referendamii sidaamaati. Egaa baraasaa gara keettiin deebi'a. Akkuma beeknu kan rakkoo uumaaru kan danqaa heddummeessaaru mootummaadhuma Itoophiyaatti fakkaata. Fakkeenyaaf sidaamni waa'ee hawaasaa kanaan wal qabate uummanni sidaamaa hawaasaan naannoo kibbaa. Magaalaa guddittii naannoo kibbaa haa taatu hin jenne investimentis yoo ta'e biyyi kamuu naannoon kamuu guddachuu ni barbaada. Haa ta'u ammoo feebariin addaanaaf haa godhamu hin jenne osoo uummanni sidaamaa magaalaan tun na harkaa hin bahin jedhu fuudhanii haala rakkoo danqaa kana keessa galchanii booda irratti ammoo yoo uummanni sidaamaa magaalaa tiyya dachii tiyyanaaf deebisaa jedhu akka waan sidaamni gaafiin uummanni sidaamaatu akka magaalaa tana fudhachuutti. Akka magaalaa kanatti dhuunfaa godhachuutti maqaraamati jedhanii hanga sadarkaa sanatti yoo haasa'amu dhagahama. Of course nama dhugaa arguu fi nama waan kana jala bu'ee hordofuu fi waan fokkisaa akka ta'e hubatamaadha. Fakkeenyaaf dhimmi kun karaa dhimma Oromootiin wal qabatus jira ni yaadatta taanaan hanga bara 1995 yeroo konstitushiniin biyyattii labsamutti dira dhawaan naannoo Oromiyaa jala turte. Yeroo sanirraa kaasanii dira dhawaa harka Oromiyaatii baasanii danqaa dira dhawaan irratti keessatti argamtu kana keessa galchamee jechuudha. Ammatti Oromoonis kiyya jedha, sabni Somaaliis kiyya jedha, saboonni biraas mootuu teenna jedhanii dira dhawaa dachii saboonni irratti walitti gaarrifatan. Dachii namoonni dhimma adda addaatiin yeroo adda addaatti walirratti. Gaarreeffatan yookiin ammoo walitti bu'anitti ol guddisanii jechuudha. Waa'een Finfinnees exactly kanumaan wal qabataa jechuudha. Ammoo namni tokko sabaaf sablammoonni Adaamaas baay'inaan jiraatu, Hawaasaa keessas jiraatu akkuma duratti jedhee dhuftanii hin jiraatinaa, hin guddatinaa kan jedhe hin jiru. Waanuma keessa jiraataniif, waanuma keessatti qubataniif, waanuma lakkoofsa isaanii yeroodhaa yerootti ol guddataa deemeef abbaa biyyummaa saboonni dachii isaanii tanganamaa irratti qaban gara haaluutti ol deemama. Kun of course waliin jireenya sabootaa waan gaaga'u hariiroo waan booressu malee walitti dhiheenya uummataa fi sabootaa waan fooyyessunatti hin fakkaatu. Wantichi kun kontekstii kana keessatti ilaalamuu qaba. Osoo ganamummaa akka sidaamni hawaasaaf jecha qeessaatiif jecha dhumataa turetti harka sidaamaatti baasuu baatanii hawaasaan achuma tursisanii. Gaafiin irra ka'u kun hin ka'u ture bifa kanaan ilaallama. Waanuma taan irratti mootummaan amma jijjiiramaa kun wantoota kanneen hubachuu fi seriously ilaale wanti kun gara jeequmsaa fi gara hookkaraatti akka hin deemnee fi wanticha kana fala itti laatuu qaba jedhee yaada. Baraasaa gara gaafii biraatti ceena. Fakkeenyaaf naannoon kun. Amma kophatti yoo bahee jedhee naannoon godinni sidaamaa akka naannootti yoo hundeeffame refereendamii boodas haa ta'u labsii boruutiin mee kan labsii boruu tarii uummanni fedhii isaa agarsiisuu qofa ta'a malee lafarratti hojii adiministireeshinii hojjechuu irratti dhimmichi isaa xiqqoo kan kompileksi ta'e natti fakkaata. Refereendamii booda haa deemnu mee refereendamiin baatii shan booda milkaa'e haa jennu. Naannoo kana filannoon silaa noovembarii dhufu keessa gaggeeffama. Hanga ammaatti godina sidaamaa kan bulchu Dahiden isa jedhamu isa sidaamaa South Ethiopian People's Democratic Movement dha.
amma bulchin sananno sidama nanno sidama yo November board umame woruma party dabubi jedamu kanatu nanno sidama bulchamo innu yu da party kunu hagasu bula hangasu umri hangasu yu qabata inuma yu effectively digama yu je namni ni wana kasi kasu jira party duma dabubi kanatu daiden jedamu kanatu nanno sidama bulchamo mo party biratu jira la farrakani dimma sidama qabate hanga filanno nittaanu dufofi hanga filanno nittaanu dufofi dimma ummata sidama qabate funduro demo hal malta asit fakkata kara administration itini party come to gegesa wati sa kame la farratti maltu mulata fago dana mala alu fontu kuntari sirrit ifamiti amma party come to bulcha kajedu amma waaye party ti waaye be motumma biyati satu murte fata garu akka ilalcha sidamaatti maal sidamni maal yaada akka mitti bulu yaada yojette nagafatte gavi kana debis ubyaad kara kana debis ulala kan biyatu murte fata motumma party tu murte fata garu akka mata sidamaatti akumat jette turi sidamni gisenanno ture sanetti party of eka basida de jana sidama democratic party jaramu injira kuma odedi jaramut party of eka umman sidama akata bulu barbadu akata gafi kana gafachan akata motumman kana gafacha akature arti deedeni jala bulum barbaad man sidama deedeni jala buluf mit deedeni la deeb e sidama ka wuchu yota de mal tumirga mal tubili sabay bane jettu deedeni garakko umaji dakko magala waza makafte kana le ka deebisetti dike sagalche ka umaji ru ummata sidama le gaabi kana akka gawu ummata birati nin le nanno ke pakesat wonto ta ka ajira mara kana fi gaafata mu kamu ammalle gaafi kun ega gaafata me boda gaafi kana fudeti motumma federala jiddu fi ummata birat akka shakibulu akka manni fi motumma federala akka wuli galten argan akka wuli taanin dubban akka dubbi kana fi malan barbanne ochan kature deedenu makana manni sidama deeden jala bulun barbaatu udude amma ka namakeesa dubbi kana keesa beekutti ani akkaata ani yaadutti dubbin kun hiikamu dandeet yoomiyyu amma jiyaasa waaye jiyaashani haasaaji raami woggaan illee tursiisuu hin danda'ani uduu ummannii fi mootummaa ta'ani dubbi waaye mootummaan biyya keessa jirtu kanaan ummatatti karaa nagaati karaa haalaatiin haasaani amansiisanii ummata walii oduu dubbatan waan hagas uffura kun hin kennu. Ummataa fi gavarmentii jidduutti taa'ee dubbii oliif gadi deemsisaa waan hin jirre dubbataa kan rakkisaa jiru deedeen waan ta'eef ummanni sidaamaa deedeen jala buluufi miti gaafachaa jiru paartii ofii qabaa, paartii ofii ijaarratee, paartii ofii fudhatee achi keessa bulu yaadii qaba ummanni sidaamni kanaadha gaafataa jiru kanaaf galolaa jiru akkaataa bulu garuu gavarmentitu isaan baraasa galatoomii dhaggeeffattoota keenya kan mari'ataa jirru baraasa waaree araarsoo dhalataa saba sidaamaa wajjin waa'een marii keenya waa'ee referendamii sidaamaati ummata sidaamaati kan namoonni yaada yookaan gaafii qabdan keessumaayyuu gaafii keessan baraasaaf namni gaafii qabdan tokko torba duwwaa torba afur duwwaa tokko sadihiin bilbiltanii yaada keessan yookiin gaafii ni biraan gahuu dandeettan. Baraasaa gara kan keetiin deebi'a. Waa'ee keessumaayyuu waa'ee ummanni sidaamaa naannoo ta'uu wal qabate akkasumas ammootu dhimma hawaasaa irratti yeroo hedduu namoonni kan naannooyyuu ta'uu hin qabu jedhanii namoonni kaasan jiru. Kanaaf sababni isaa dhiheessan waa hedduu tokko naannoon sidaamaa naannoon kibbaa guutuu guutuutti diigamaa isa kana hordofee saboonni hedduu gaafii wal fakkaataa kaasanii kun ammootu biyyattii gara diigamiinsaatti geessaa. Ammas ammoo namoonni tokko tokko dhimmuma sidaamni naannoo ta'uun dhimma federaalizimii sabummaa irratti yookiin saboota irratti hundaa'e kana cimsa warri keessumaayyuu federaalizimiin kun akka badu yookiin ji'oogiraafik karaa ta'een akka eeriyaan delineet ta'u yookiin mootu wannummaan federaalizimii jedhuyyuu kunuyyuu haafu akka duritti haa jiran warri jedhu wanticha kana sidaamni akka naannootti ijaaramu shakkii adda addaan ilaalu
Toko wa ee federalizimi kana nijabesa. Federalizimi isa haabadu barbaadanka nijabesa wanjiru rai. Inni bira motu wa ee hawasati. Kaptin bira motu wa ee afaan amaraati. Fakenya fi akka kibbaati yo sabunu kun hundumti walitik abaman. Afaan amaraatin ba inna nkani heddu nisani tajajilama turani. Ammo sidamni kopati bahe. Chansin afaan amara afaan wali galata u. Almost injuru yechuu ni dandama gaafin saba sidaamaas tokko afaan keenyaan hojjanna afaan keenyaan jiraannaadha. Boru ammootu walaayittaanis yoo kophatti bahe afaan walaayittaatiini. Yeroo biraa ammootu guraannaannoon guraagees yoo kophatti godinni zooniin guraagees yoo kophatti bahe afaan guraageeti. So konsarniin afaan amaaraa tiksuuf jecha afaan amaaraa naannoo kibbaa irratti akka lalisuufi jecha namoonni dantaa dhuunfaa isaaniitiif waa'ee gaafii, waa'ee quuqama, waa'ee yaaddoo, waa'ee sabni sidaamaa aadaa fi afaan ofii guddifachuu itti dhiisanii afaan amaaraa fakkeenya naannoo isa irratti abaabee guddatee akka mul'atuuf jecha namoonni waa'ee kana danqaa ifattis haa ta'u dhoksaadhaan namoonni waa'ee kana irratti danqaa uuman jira jettee yaadda yoo jiraatan hangam wantichi kun ishuu ta'a. Waa'een keessumaayyuu waa'ee afaaniitiin wal qabateeti. Hangam wanta kana akka nama tokkootti akka dhalata saba sanitti wanti isin argitan maalini? Raasaa irraa tilmaamna. Fakkeenya nuti afaan amaaraa naannoo sanitti kan turuu danda'u yeroo dheeraadhaa fi of course namni ni dubbata. Afaan amaaraa uummanni kun fayyadaminis jedhaan jiru. Afaan amaaraa naannoo sanii haa baduus jechuun miti. Garuu amma dantaa lamatu walitti bu'eera. Garee dantaan afaan amaaraa akkuma afaan naannoo san walitti hidhetti haa turu jedhuu fi garee afaan keenyaan of jiraachisna, afaan keenyaan hojjanna, afaan keenyaan tajaajilamna waan jedhu lamatu jira. Sidaamni. Kibba keessa uummata kibbaa keessa yookiin naannoo kibbaa keessa ture afaan sidaamaa sabaaf sablammoota naannoo san keessa jira irra fe'uu hin danda'u. Garuu afaan saniin uummanni wal hidhamuu hin danda'u afaan amaaraa afaan walitti ta'ee jiraatira. Dhimma afaan amaaraa kun wanticha kana irratti danqaa uumuudhaan wal qabatee akkamitti ilaalama? Maaltu jira gama saniin? Galatoome akkuma jetteetti amma sidaamni lolaa irra jirra. Ka lolaa jirru maali yoo jette akkuma kaafte kanatti yaada hirree olaantummaati. Yaada hirree olaantummaa kaleessa uummata keenna cabsee aadaan keenna balleessee afaan keenna raadiyoo keessa yoo dubbatame raadiyoo cabsa jedhee afaa ofii guddatee aadaa ofii guddisee aadaa uummataa balleessee sabaaf sablammoota. Aadaan isaan cabsee akkaataa bulan akkaataa jiraatan cabsee ka jiraatu yaada kana waliiti. Ka lolaa jiru. Yaada uummata keenya gabrummaa keessatti, hacuuccaa keessatti ka bulchaa ture yaada kana waliin lolaa jirra. Yaada olaantummaa aadaa isaanii uummata kan irraa guddisu irratti lolaa jirra kanaaf. Yaada federaalizimii biyya san irra jirtu akkuma kaatteetti yaada federaalizimaa kana biyyarraa. Bilbilli baraasa al takka bilbilli seeneeraa mee yaada namaa yookiin gaaffii isaanii fudhannee itti deebinaa hin dagatiin afaanitti naa qabadhu. Helloo eessarraayi eenyu haa jedhu baga nagaan gara marii bilisaatti dhuftan. Kabajamoota qopheessitoota qophii sagantaa gaaffii fi deebii kanaa ani Nuuriyaan jedhama. Kana darraayi gaaffiin qaba. Gaaffiin xiyyaa akka jetti. Yeroo duraas akkuma beekamu waggaa dheeraadhaaf uummanni sidaamaas akkuma uummata oromootitti kan miidhamaa turedha. Garuu amma yeroo sanatti akkuma dheengadda walgahii irratti muummichi ministeeraa ibsuuf yaalanitti yeroo nuuf kennaa jechuu ture jechuudha. Akkasuma uummanni kun miidhamni keenyas ta'ee kan isaanii kun har'aa miti. Maaf yeroo kennuun itti ulfaate jechuudha obboleessa keenya kammas jiru kanaaf maqaa isaan dhageeffannee dhiifamanaa godhiiti. Ani qabu maaf yeroon kennamuu dhabee yeroo muraasa sana keessatti akkuma saboota biraatitti kunis anis gara biraatti socho'aa anis gama biraatti socho'aa addaan buqqaanaa wanti kun akkami diigumsaa. Wanta mul'isaatiin hin jiru hin fakkaatu ammas immootu mootummaa kanarratti wal kakaasuu fi wal ijaaruu hin fakkaatu. Dimokiraasiin immaan jedhamu kun osuma lafa gaheetu lafa hin qabatiin uummanni hundi gaafii akkanaa kaasuun magaalaa sidaamaa hawaasan akkasuma mootu magaalaa guddittii sidaamati. Duraanis handhuura isaaniiti sirriidha irraa fayyadamaadha. Yogguun fi bu'aa akkuma nuti uummanni Oromoo Finfinneerraa
sirnaan ayin arganneet isaanis argachuu baatan malee miidhaan hedduu kana keessa jiru sirriidha miidhamaniitiin jiranii garuu maaliif yeroon kennuun itti ulfaate isa jiru dhagaafin tiyya galatoomaa ulfaadha. Ayyee Nuriyaa galatoomaa ulfaadhu fayyate. Baraasaa isa waa'ee afaanii kanarraa gaggabaabsi waa jedhi sanbooda dhageettii natti fakkaata gaafii yeroon haalli amma keessa jirru kun ulfaataadha biyyattiin ce'umsa keessa jirti. Okay, dhiifama ammas bilbilli biraa bilbilameera kaasee sitti deebi'a san barreeffadhu. Hello, baga nagaan gara marii bilisaatti dhuftani. Okay, bilbilli citeera. Egaa baraasaa dhageette dhageeffattoota keenya kan mari'ataa jirru baraasaa waa'ee araarsoo wajjin dhalataa saba sidaamaati kan mari'ataa jiru waa'ee referendamii yookaan gaafii saba sidaamaati. Baraasaa gara keettiin deebi'a. Gabaabsi waa'een afaanii hangam dhiibbaa qaba dhiibbaa maal uume keessumaayyuu sabni sidaamaa akka sidaamaatti afaan isaatiin fayyadamuun akkasumas ammootuu afaan namoonni afaan amaaraa naannoo irratti akka turuu fi akka dagaagu fedhan wantoota kana keessatti shoora isaan qaban maali isaan dubbataarta gaggabaabsi jedhi sanbooda ammoo waa'ee yeroo maaf hin laatamne waan jedhu Nuriyaan gaafatte isatti ceeta. Yaa akkuma duratti jedhuuf yaalee yaada kana dhimma federaalaa cabsu yaada uummata walqixummaa uummataa cabsu waliin lolaa jirra. Kanaaf karaa kanaa wanni kaasuu barbaadu uummanni sirna federaalaa biyya sanii barbaadu. Uummanni walqixummaa uummataa barbaadu. Uummanni guddina aadaa uummataa sabaaf sabalamoota barbaadu. Hundumtuu akka nu cinaa dhaabbatanitti gaafii dhiyeessuu barbaada. Kanarraa ka'eeti afaan amaaraa yes afaanuma biyyoolessaati afaan hojii biyyoolessaati amma garuu afaan oromoo akka hojii biyyoolessaa akka ta'u uummanni sidaamaan hin deggeera yoomiyyuu oromoo walii gaafii uummataa kennaatillee gaafii kana karaa kana jechuu barbaada. Uummanni sidaamaa afaan isaa aadaan isaa guddifachuu waan barbaachisuuf kanaaf gaafii kanarraa ka'eeti gaafii dhiyaachisaan jiru garuu. Uummanni akkuma duratti jedhetti yaaduma isaanii uummata irraa ammallee itti deebisee olaantummaa aadaa tokko olaantummaa aadaa afaan tokko ittuma deebisee uummata irraa fe'uuf yaalii gochaa waan jiraniif kanumaaf kakaasaa jiran waa'ee magaalaa hawaasaan illee dubbii keessa kagalchaa jiru kanniin hima. Akkuma ati jettetti uummanni sidaamaa garuu aadaa ofii afaan ofii guddifachuu yaalii gochaa jira jechuudha. Gara maaliif yeroo hin kennamne haalli yeroo ce'umsaati tiraanzishinii irra jirra yeroo maaf hin kennamne ka jedhutti gaafii namni bilbile gaafatte Nuriyaan gaafatte. Yaa Nuriyaa baay'ee galatoomii gaafii kana kaasuu ofii uummanni sidaamaa yeroo kennuun yoomiyyuu hin dinne yookaan hin gaafatamne uummanni sidaamaan. Abbaan gaafate iyyuu hin jiru. Yoon gaafatamee yeroo dhoggate. Uummanni sidaamaa gaafa kana dhiyeesse eentu dhaqee dubbise. Mootummaa naannoo kibbaati moo mootummaa federaalaatu gaafate? Boordii filannoo biyyoolessaatu moo eentu gaafate? Yoom gaafate? Karaa kamii gaafate? Uummanni sidaamaan akkuma beekamutti uummata nagaati. Uummata seeraa qabu. Uummata abbootii qabu. Uummata abbootii isaan dhagamu. Ijoolleen tun taa ejjeettoo uummata gaafii kana fuutee ka deemaa jirtu abbootii isaan dhagaanii gaaf tokkollee gommaa gubanii hin beekanii dhakaan darbanii hin beekanii gaaddisuma jala taa'anii mari'atanii gaafii kan dhiyeessaa turan abbaa gaafatee iyyuu hin jiru. Akkuma ati jette muummichi ministeeraa torban lama darbe keessatti gaafiin biraa waan isarratti. Paarlaamaan keessaa waan dhiyaateef gaafiima isaan utuu hin deebisu achuma dubbii kana kaase malee abbaa eenyuun illee uummata sidaamaa karaa seeraatiin jaarsa ergatee yoo ta'e illee ofii dhaqeen illee yoo ta'e naannoo biyya bulchu sun deeden illee ta'u mootummaa naannoo kibbaa mootummaa federaalaa illee yoo ta'u karaa nagaatii uummata sidaamaa gaafatee iyyuu hin beeku gaafatee uummanni sidaamni gaafii. Yeroo waggaa tokko barbaachisaa, jaajaa barbaachisaa, jaa torba barbaachisaa, waggaa lama barbaachisaa kana nuu kennaa jedhee waadaan seenee kan abbaan gaafate waan hin jirre malee uummanni sidaamaa gaafatamee gaafii kana dhiyeessanii karaa sirriitti gaafii gaafatamee wanti dhoogatee hin jiru.
sidaamni akkanatti ilaala amma muummichi ministeera dubbatee jira hin beenna akka sidaamaatti jijjiirama biyya kana keessa ka dhufe kun akka fuulduraatti ce'u dimokiraasii biyya kanatti ka dhufaa jiru kun akka guddatee galmaan ga'u akka sidaamaatti hin yaanna hin deggeerra. Muummichi ministeeraa jijjiirama godhaa jirullee hin deggeerraa garuu gaafii hin gaafamne gaafatama waan dhabeef malee dhoogine uummanni sidaamaa maal jedhee dhooga ka dhoogu karaa biraatiin waggaan tokko keessa rifireendamii ta'eeti uummatatti deebi'uu barbaada. Dubbiin kun uummata gaafatetti deebi'uu barbaada jedhee ka yeroo murteesse heeruma biyyaati malee uummata sidaamaa miti ka murteesse. Heera biyyaa kana cabsanii dabarsuuf kennuuf sidaamni uummanni sidaamni gahii hin qabu. Garuu uummata sidaamaa waliin mari'atee mala barbaaduu kan barbaachisu bulchiinsa naannoo saniiti yookaan mootummaa federaalaati gocha kanan goone. Karaa kanan deemne malee uummanni sidaamaan dhoogganne jechuudha. Baay'ee dhaggeeffattoota keenya kan mari'ataa jirru Baraasaa Awwaaree Araarsoo dhaloota saba sidaamaati. Egaa marii keenya Baraasaa gara xumuraatti deemaarra. Egaa osoon xumuriin dura dhimmi tokko waa'ee uummanni sidaamaa naannoo isaa uumachuun walqabatee akka yaaddootti yookaan akka sababaatti kan kahu yeroo hedduu waa'ee walitti bu'iinsaa waa'ee jeequmsaati. Ammas ammoo namoonni tokko tokko naannoon godinni yookiin zooniin geedoo naannoo kibbaa irraa muramee kophatti hafa waan jedhu. Hanga ammaatti fakkeenyaaf daanga uummanni sidaamaa naannoo isaa uummachuun ammatti hanga aanu badhutti sidaamni akka zooniiti akkasuma ta'ee garuu karaa daangaatiin karaa oromiyaatiin waliin bu'eensi hamaan jiraachuusaa ani hedduu quban qabu hin dhagahu hin beeku waan jiru sinatti hin fakkaatu wanni xiqqoo hin dhabamtu garuu sadarkaa guddatti waan sodaachisu hin argine daangaan isa biraa isa karaa walaayittaatiin wal daangessu akkasumas daangaan karaa geedeoo jira yoo fakkeenyaaf. Gara naannootti ol guddate naannootti ol guddachuu jechuun daangaa dabalataanaaf laataa miti daangaadhuma akka hubannoo kooti daangaadhuma kaleessaa san tikfachuu achumarratti zoonii irraa gara godinaatti gara naannootti ol guddachuudha. So wantichi kun walitti bu'iinsa kakaasaa walitti bu'iinsa hammeessaa wanni jedhu kun maalirraa maddeeti inni hawaasaa waan biraati inni hawaasaa waa'ee naannoo waa'ee daangaa osoo hin taane suni waa'ee hawaasaa irraa dantaa qabaachuu yookiin hawaasaa kileem gochuuti. Waa'een walitti bu'iinsa naannoo kun bifa kamiin ibsama maalirra dhaabbateeti namoonni dhimma kana akka waan daangaan haaroofne riidiroo godhamutti uummanni kun waa'ee walitti bu'iinsa daangaa kana maalirra dhaabbatanii kan kaasani waa'ee geediyoo walqabatee dhumarratti waan jennu waan takka lama jira mee jalqabatti gaggabaabsi waa'een walitti bu'iinsa naannoo kun waan uumame moo waan lafarra jiru waan namoonni uumu barbaadan moo waan lafarra jiru. Gaafii kana eentu kaasaa jechuun illee kanarraa yookaan gaafii kana deebii argachuu danda'an. Ka gaafii kana kaasu eenyu yoo jette durattuma akkuma jedhetti olaantummaa isaan barbaadan. Uummata irra deebi'anii ammallee uummanni kun ofii of bulchee ofii of guddisee aadaa isaa dagaagsee gahii biyya san keessatti taphachaa jiru taphachuuf yaalii gochaa jiru cabsuu barbaadan malee. Uummanni sidaamaan daangaa irraa ka'ee eenyu waliinillee geedi'oo waliinillee gaafiyyuu walaayittaa waliinillee uummata oromoo waliinillee gaafii daangaa yoomiyyuu hin qabu daangaa akkuma ati jette kanattillee daangaa biraallee qopheessuuf miti daanguma jiru keessatti akkuma duratti ibsetti aanaa 36 jira magaalaa bulchiinsaa waliin 42. Kanninuma keessatti misooma barbaada uummanni sidaamni. Kanninuma keessatti abbaa biyyaa ta'uu barbaada. Kanninuma keessatti waan biyya sanii gumaachutti irraa ka'eeti waan biyya sanitti kennuu irraa ka'eeti qooda argachuu barbaada. Qooda argachuu barbaada. Amma akkuma duratti jire sanitti godina taatee baay'ee ramaddee karaa uummatatti tajaajila kennuu waan hin dandeenye kanaaf guddachuu aadaa isaaf guddifachuuf. Ofii bulchee abbaan biyyaa ta'ee abbaa mootummaa ta'ee nama fedhe filatee kaatee nama barbaanne kaasee biyya sana keessatti bahiin isaan taphachuuf yaalii gochaa jira malee waa'ee daangaa yoomiyyuu hin qabu. Eenyu biraallee waa'ee daangaa ka'ee iyyuu hin beeku daangaan hin beekama daanguma jiru keessatti
dubbin gara ka dubbataa jiru nam uumaniituma dubbachaa jirani waan hin jirretuma dubbachaa jiran malee daangaa walii ta'ee eenyu waliin lolee hin beeku sidaamni kanuma sidaamni. Dhugaadha yoo rakkoon daangaas jiraate sunis waanuma marii hin furamu rakkoo daangaatu boru nuqunnama jedhanii gaafii gurguddaa akkanaa kan waggaa meeqaaf lafarra harkifataa ture bira dabruun fala waara sustainable solution argamsiisanitti hin fakkaatu. Inni biraa aspiratti dhaggeeffattoota keenyaaf kan tuqnee bira dabruu barbaannu dhaggeeffattoota keenya kan mari'ataa jirru Baraasaa Waaree Araarsoo wajjin dhalataa saba Sidaamaati. Afaan keenyaan uummata keenyaaf waan gamasii jiru akka nu biraan gahuu fi kan har'a nu biratti asitti argame hedduu hedduu isa galateeffanna. Anammoo Nasruu Haasan Neezerlaandii irraa. Egaa Baraasaa gaafiin tokko dhimma kanaan walqabatee waa'ee uummanni Sidaamaa naannoo isaa uumachuun walqabatee inni kun waa'ee hiree uummata yookaan saba geedooti. Yaa haala amma jirruu fi gaafii amma dhihaataa jiru irra dhaabbannee ilaalle waa'een naannoo kibbaa akka amma jiruun yookiin ammoo naannoo Sidaamaa qofa uumanii isa hafe walitti suphanii tursiisuun hedduu waan fakkaatu hin fakkaatu. Garuu ammoo gaafiin hundumti baatii shan keessatti yookiin waggaa takka lama keessatti deebii argata jedhanis dubbachuun hedduu namatti ulfaata. Waggaa takkaafis haa ta'u Sidaamni akka naannootti yoo uumame inni kun kanaaf lafarrattis ta'ee waraqaa irratti waliin jiraachuun yookiin ammoo walitti hidhamee turuun isaa waan oolle. Waa'ee kanatti ammoo yoo naannoon Sidaamaa naannoo ta'ee as bahee uummanni Sidaamaa naannoo uummate hireen uummata geedi'oo akkamitti maal ta'a? Zooniin sunii fi zoononni hafan zoononni naannoo kibbaa walitti hidhata ji'oogiraafikaalii walitti hidhata hin qabu waan jirurraa ka'ee dhimmichi kun yeroo hedduu ni ka'a. Mee waan kanarratti kun hangami vaaliidha? Sababa kanaaf jecha uummanni Sidaamaa hiree naannoo ofii uummachuu dhabuu qaba. Yooma even naannoon kun of danda'ee bahee istiil osoo lafaan walitti hin hidhamin naannoon zooniin suni zooniin geedi'oo karaan ittiin naannoo kibbaa keessa ittiin turu hin jiru feasibility dha miti waggaa yeroo gabaabaafis ta'u kan gara of course long term wannaan isaa waan hin fakkaanne iyyuu isaanis gaafii qabu natti fakkaata. Yeroo gabaabaafis taatu wajjin jiraachuun hin danda'amu akkuma waan gaafa Sidaamni naannoo isaa uummatetti sunis akkuma waan yeroo sanitti difaaktoodhaan yookiin difooltiidhaan waanuma ta'e fakkeessee namni dhiheessu jira. Kan akkamitti ilaalta? Okay, kuni akkasitti ilaalanii dubbiin kana uummanni gadiyoo eessatti buluu akkamitti buluu danda'a barbaada ka jedhu uummata gadiyootu deebisa. Amma waa'ee deedin irratti illee warri gadiyoo irraan dhufan maal akka maratanii maal jedhanii akka ba'an isaantu beeka achi keessa galuun barbaadu. Garuu uummata kushii uummanni gadiyoo uummata Sidaamaa waliin nagaa qabu nagaa jiraatu akkamitti buluu danda'a ka jedhu waa'ee uummata Sidaamaa fi uummata gadiyoo mari'atee kan hiikkatu uduufala barbaadan. Garuu akka rakkootti dhiyeessuun isaan akkuma duratti dubbii uumaa jiran malee gadiyoon wanna miti waan dasseetii miti. Karaa Amaaroof karaa Burjii walitti qabatee karaa Konsooti uummatuma kibbaa naannoo makibbaa keessa lafaa wal qabatee waan jiraatuuf rakkisaadha jedhanii waan kana akkanatti fiduun kun fudhatama hin qabu karaa Sidaamaatti. Akkuma duratti jedhetti uummanni Sidaamaa fi uummanni gadiyoo akkamitti walii bulla jedhuun akkamitti uummanni kun walii buluu danda'a jedhanii gaafachuun hin danda'ama. Uummata gaafatanii mala barbaaduu hin danda'an. Ammallee dubbii kana dubbii Sidaamaa illee taatu dubbii naannoo kibbaa kana tasgabbeessuuf karaa deemaa jiran kun karaa baasuu miti. Bosona keessa deemaa jiran warri kun. Maaf bosona keessa deeman yoo jette deeyden kun dhaabba uummataati miti. Dhaabba uummataaf dhaabbatee miti. Faayidaa ofiif dhaabbatee kaadiree faayidaa ofiif dhaabbatee waan ta'eef waan rakkoo uummata kanaa hiikaa hin jiru. Uduu amma isaan xiinxala goonaa akkasii homaa jedhaa Jarmani kanaa Indiyaa Naayijeeriyaa deemaa turan uduu uummata gaafii gaafate bira dhaqanii uummata Sidaamaa gaaf tokkollee dubbisanii hin beekan. Akkamitti fala fiduu danda'anii abbaan dubbii ta'e abbaa gaafii gaafate uduun gaafatamin uummanni Sidaamaa furmaata qaba dubbii kanatti uduu dubbatan uduu ta'anii
utuu ummatas daama bira taa'ani akkamitti gochuu dandeenya? Waa'ee hawaasaa kun maal ta'a? Waa'ee jireenyaa ummata gadi'oo maal ta'a? Waa'ee kanneen waa'ee yeroo kun yoomitti dhumatuu danda'a? Dubbiin kun amma haala biyyattii jirtu keessatti akkamitti deddeemuu danda'a jedhanii oduu gaafatan ummanni Sidaamaa hiika qaba dubbii kanatti. Dhaggeeffattoota keenya waa'een geeddiyoo illee muuxannoo biyya adda addaa irraa yookiin bakka adda addaa irraa akka argamutti falli yeroo gabaabaa waanuma jiru fakkaata. Fakkeenyaaf akkuma amma jiru kanatti naannoo kibbaa keessa zooniin Hadiyyaa bakka lama jiru fiizikaalii lafarratti waliin qunnamu garuu akkasumattuu zoonii Hadiyyaa jedhamee haalli ittiin kaahame jira. Daangaan walitti hidhamuu dhabuun hangas guutuu danqaa rakkoo qabu jira. Garuu ammoo yoo haalli isa irra rakkoon isa irra nama mudate karaan itti irra aananiin jira. Fakkeenyaaf naannoo Beenishaangul Gumuz waa tokko asirreessinu asitti karaa lafarraa walii qunnama karaa dheerata jennee yoo yaalle malee gadi'oon amaaroo waliin burjii waliin walitti lafatti walitti waan qunnamuuf hin qunnamu jennee jechuun dandeenyu. Garuu karaa Sidaamaatti yoo deebi'e hin dhiyaata. Karaatu fagaata jechuu malee gadi oon garaa biraatti jechuun kun waan jirre. Jechuun gadi oon karaa Burjii fi Amaaroo sanii waliin qunnamu anis qaamaanis dhaqeera. Ammas maappii irra soo ilaaltu Gujiin jidduu jira. Gujiin hanga hara Abbayyaatti hanga Arbaa Minciitti waan ekisteendi godhuuf jidduu san kan adda kute naannoo godina Gujiiti. Godina Gujii Oromiyaati. Kophattuu cite yoo jenne dhuma addunyaati miti. Maaliif gaafiin irra aanu gaafii isa waa'ee Sidaamaati. Akkuma sii kaase waa'ee keezii naannoo kibbaa keessa maaltu akka jirus jira. Ammas ammootu naannoo Beenishaangul yoo deemte lafti iddoon Beelloo Jegoonfoo bakki jedhamu wayii inkileef ta'anii yookiin eksikileef ta'anii naannoo Oromiyaa keessa lafti xixiqqoo wayii jira. Lafti xixiqqoon sun Oromiyaadhaan digirii 360 marfamaniyyuu garuu akka teeritorii Beenishaangul Gumuzitti ilaalamu jechuudha. Osoo wantichi kun danqaa kan ta'uuti lafti sun Oromiyaa keessatti hafuu isiirra ture jechuudha. Amma achi fagaannee sadarkaa addunyaatti yoo ilaalle Kanadaallee USA illee fudhattee Alaaskaas kaasuu dandeessa. Achi dabarte Hawaayii maalii Poortirikoos kaasuu dandeetta. Kun hundumti lafa dachiidhaanis walitti hidhamuu dhabaatu haalli biyyoota administiratiivilii pilootikaalii walitti hidhaniin hedduu jiraa jiru. Egaa kana asumarratti dhaabna. Dhumarratti wanni kaasuu barbaannumaaniin dhumarratti Sidaamni siyaasni Sidaamaa maalirra akka jiru ni argita. Ammootu hegereen uummata Sidaamaas gara naannootti akka ta'e argu jirra. Inni kun hariiroo amma Oromoof Sidaamni qabu. Yookiin ammootu hariiroo Oromoof Sidaamni karaa siyaasaa haa ta'u, karaa hawaasummaa haa ta'u, karaa dinagdee haa ta'u gara fuulduraatti waliin jiraachuu, waliin guddachuu, waliin siyaasa Itoophiyaa keessatti iddoo isaaniif malu argachuu keessatti karaa kamiin gargaara maal ta'a jettee yaadda gara fuulduraatti keessumaayyuu waa'ee Oromoo fi waa'ee saba Sidaamaatiin wal qunnamsiisee akka ollaatti ollummaan jira, karaa aadaa walitti dhiyeenya jira akkasumas ammoo akka kushii waa hedduu kaasuu dandeenya. Kanaaf wal qunnamsiisi mee hegereen saboota kanneen lamaanii maal ta'a maal fakkaachuuf deema? Osoo maal ta'ee irra ammootu saboonni kunniin lamaan irra fayyadamaa ta'a jettee yaadda. Waa'ee daangaatis wal qabee daangaa qoodamne waan taaneef nuuf sabni kun of danda'ee naannoo isaa ijaarrachuun gammachuu guddaadha hedduu Oromootaaf. Garuu dhimmoota daangaa maal waan xiqqaa kanaan hariiroon kun akka boorahu walitti dhufeenyi uummata akka gaagaamu hin barbaadamu. Gara fuulduraatti hariiroon saboota kanaa osoo maal ta'ee sabni kunniin lamaan fayyadamaa ta'a jettee yaadda. Sadarkaa naannootis ol guddatee ammootu sadarkaa biyyoolessaatti. Galatoomi sagantaa naannoo fi daangaa walii qabateeti uummata Sidaamaa fi uummata Oromoo jidduu wanni kan hin jiru nuti. Ani fakkeenyaaf afaan Oromoo akkaataan dubbachuun yaalu maalirraa ka'ee yoo jettee daangama Sidaamaa fi daangaa Oromoo keessaa lafa qabnaa. Achuma dhalannee achuma wajjin waan guddanneef daangaatti rakkoon hin qabu. Rakkoo xixiqqoon akkuma nama obboleeyyan walii ka'u gaafiin hin ka'a. Akkaataan hiikkatu warri waan beekuuf daangarraa ka'ee waa'ee gurguddoo ka'ee iyyuu hin beeku fuulduratti illee hin ka'u. Amma garuu uummanni fooyya'ee baratee waan jiruuf akka uummataatti maal gochuu dandeenya biyya sanitti waa'ee jedhutti yoo deebine uummanni Oromoon akkuma beekamutti bara dheeraa
gabrummaa keessa ture. Gabrummaan tun ummata keenna, ummata Oromoo illee ta'u, ummata Sumaalee, ummata Sidaamaa, ummata Affaar, ummata Kushii Maruu, ummata Hadiyyaa, Kambaataa, Alaabaa, Gediyoo, Konsoo, ummata Aga'uuf Qimaantii yookaan ummatoota sabaaf sablammoota Kushii biraa biyya san keessa jiran miidhaa turanii carraan argannee turre. Amma garuu yeroo geetteeti qabsoon ummanni Oromoo bara dheeraaf godhe irraa ka'ee abbaa biyyaa ta'uu danda'eera Oromoo keessatti. Gaafiin kun ummanni Oromoo akkam ilaala? Abbaa biyyaa taanee irraa, abbaa biyyaa filannee kaa'annee irra jedhee namana ka jedhu akkuma jirutti haa jiraatu. Garuu amma carraa argannee jira. Carraa argatee jira ummanni Kushii. Arganne jechuun amma akkuma ummata Kushiiti karaa Sidaamaati. Gaafii kennallee ummanni Sidaamii gaafii bara dheeraaf qabu kun ragaa argata jennee abdii qabna. Kana keessa deebii argata jennee abdii qabna. Yoo deebii arganne ummatuma Kushiin, ummata Sumaalee, ummata Sidaamaa, ummata Oromoo akka ummata saba guddaa akka taanetti gahii guddaa qabna ummata sana uumuuf. Ummata sana akkamitti uumuu dandeenya akka jedhu ummata federaalaa taateeti ummata walqixummaa, ummata sabaaf sablammoota hedduu, ummata eenyummaa fi aadaa sabaaf sablammoota guddiftu, ummata gahii ummatoota sabaaf sablammoota irraa walitti dhufee ummata sana ijaaruu fi amma as keessa waantu nurraa eegama. Kanaaf maal gochuu nurraa eegama yoo jette hayyuu Oromoon illee, hayyuu Sidaamaa, hayyuu Sumaalee illee haa taatu hayyuu ummata biraa taa'anii maal gochuu barbaannaa? Akkamitti akkaataa kamiin deemuu barbaannaa kan jedhu marii gochuu barbaachisa. Wal taa'anii mari'achuun walitti dhiyaatu rakkoolee xixiqqoon wal jidduutti jiraatan haasaanii mala barbaadu, hiikuun, tarsimoo baafachuun eessa akkamitti biyya kana gara fuulduraatti akka ummata Kushiiti, akka abbaan biyyaati, indijinas piipilii akka ta'e warri kun biyya kana akkam gooneeti, warra kaleessa nu dhiibuu tureetti, warra kaleessa nu balleessuu tureetti fakkeenyaa biraafi taanee isaanuma waliin qabnee akkamitti ummata kana barsiisuu dandeenya? Akkamitti ummata kana olaantummaan yookaan olaantummaa jechuun olaantummaa beekumsaa jechuudha. Olaantummaa beekumsaan sirna dimokiraasii, sirna olaantummaa gadaa biyya san keessa indijinas piipilii kun ummanni Oromoo addunyaatti gumaache kana hojiirra oolchinee filannoo dimokiraasii biyya kanatti akka deemu goone fudhatama qabaan gavarmentii fudhatama qabu ummata walitti qabu akkamitti walitti fiduu dandeenya jedhanii hayyuun Oromoo, hayyuu Sidaamaa fi hayyuu Sumaalee, hayyuu Kushii, hayyuu ummata Kushii, ummata kaan wajjin taa'anii fuulduratti ofitti maratanii achitti waan tokko qabatanii ummata kaan waliin illee taa'aniiti biyya sanitti keessatti nagaan fiduuf, guddina fiduuf, dimokiraasii fiduuf gahii guddaa taphachuu nurraa eegama jedhee yaada kanuma. Hayyee Baraasaa, hedduu galatoomisiin jedha. Dhaggeeffattoonni keenya ummata Sidaamaa kan naannoo isaa uummachuuf waggaa hedduuf qabsaa'aa, dadhabaa, miidhamaa, ajjeefamaa, gidiramaa irra gahee gaafiin isaanii dhiibee daqiiqaadhumaa irra gaheera. Borus ta'ee baatii shan booda almoost wantichi isaa xumura argate naannoo isaanii uummatanii saboota wajjin, sablammoota wajjin ollummaan, nagahaan, kabajaan akka jiraataniif hiree gaarii isaaniif hawwina. Baraasaa Waaree Araarsoo, dhalataa saba Sidaamaa biratti argamee mari'aarraa kanarraa qooda fudhachuudhaan gaafii dhiheessineef deebii